Ati anaaf dagalee jireenya koo bu'uura kaayyoo koodha. Yooyyaa dhaggeeffattoonni keenya Oromiyaa Mass Miidiyaa akkam jirtu bakka jirtanitti nageenyi keenya isiniif haa baay'atu jecha egaa qophii keenya irraatiin qophiiwwan garaa qabannee isiniif dhiyaanneerra hamma xumura qophii keenyaatti subscribe, share, like, comment gochuun akka nu wajjin turtan isiniin jenna. Turtii gaarii. Ani maqaan koo Keeriyaa Jamaaliin jedhama. Bakki dhaloota koo Arsii Bahaadha. Ani jireenya koo keessatti baay'ee gammadaadha. Sababni isaas Rabbiin koo haadha koo fi abbaa koo na harkaa fudhate, obboleessa haadhas abbaas obboleettii naaf ta'u waan na laatiif baay'ee gammadaadha. Maqaan obboleessa kiyyaa Usmaan jedhama. Hangafa koodhas. Inni anaaf waan hunda koodha yoon jedhe soba miti. Abbaan koo fi haati koo balaa tasa uumameen lubbuun isaanii dabarte. Yeroo sana ani mucaa umurii waggaa 7 ture. Obboleessi koo Usmaan immoo yaada horateera. Umuriin isaas yeroo sana 19 ture. Kana dura harmeen koo fi abbaan koo osoo hin du'in Usmaaniif ana gidduu ijoollee 2 ture. Garuu eeyyama Rabbii hin taaneetii du'aan adda nurraa ba'anii isaan lachuu. Egaa erga anaaf Usmaan qofaatti walitti hafnee baay'ee bubbulleerra. Usmaan barnoota isaa addaan kutee anaan na guddisuuf jecha mana daabboo abbaan koo fi haati koo dhiisanii du'an hojjechaa anaan na guddise. Ani har'a umuriin koo 22. Obboleessi koo Usmaan umurii koo waggaa 7 irraa kaasee hanga har'aatti na biraa hin hafne. Ani Usmaaniif iddoo olaanaa qabaa fi kana jedhee isa ibsuu hin danda'u. Mudhii isaa hidhatee biddeena tolchee ittoo danfisee kunuunsaan na guddise. Har'a ani barnoota koo xumuree scholarshipii barnoota biyya alaa argadhee biyya Chaayinaan jira. Jaalalaa fi oolmaan obboleessa koo Usmaan waan fedhe osoon godhee na keessaa hin ba'u. Ofii barnoota isaa addaan kutee anaan kutaa tokkoffaarraa kaasee akka abbaa fi haadhaa caalaatti na guddise. Carraa kanaanis na geessise. Dhugaa dubbachuu Usmaan ijoollummaa isaa irraa kaasee yaadni isaa fi dhaabbiin isaa akka nama bilchaatee ture. Har'allee akkanuma. Usmaan yoo na dhageesseef hin beekani karaa miidiyaa kana olmaa kee fi jaalalan siif qabu addunyaa irratti himaan jira. Usmee koo ati anaaf dagalee jireenya koo bu'uura kaayyoo koodha. Yeroo dukkanaa sanatti qormaata akka sulfaatu keessa dabartee obsaan aannan goromsaa dhuga akkuma jedhamu obsuudhaan anaa iddoo guddaa carraa guddaan na geessiste. Olmaa kee yoomillee galchee ofirraa hin fixu. Akkanumatti baay'ee si jaalladha. Addunyaa kanarraa siin kan naaf caalu tokkollee hin jiru. Ati anaaf guddaadha, guddaa galatoomis. Garuu Usmee koo ati amma nama guddaadha. Sababa koon osoo hin fuudhiin hanga har'aatti turteetta. Har'a garuu yaada kee sirreeffachuu qabda. Si gorsuu koo miti gammachuu kee waan an barbaaduufidha. Ijoollee hortee gaafan deebi'ee gara biyyaa dhufu maatii hortee si arguu waan an barbaaduufidha. Hadiraa kee Usmee koo na dhaga'i. Biyya ormaa taa'een waa'ee kee yaada. Fuula kee irratti gammachuu kee fi kolfa kee nawwa. Nan beeka akkas jedhee gaafan sitti dubbadhu natti qabamuu dandeessa. Har'a guddattee asii gadi natti oriite naan jechuu dandeessa. Garuu ati kan hubachuu qabdu har'allee akkuma kaleessaa baay'een si kabaja, si jaalladha. Qofummaa kee jibbeen akkana siin jedhee sitti dubbadhe malee si kabajuu baadheen miti. Usmee koo Rabbiif jedhiitii wantan siin jedhee kana hojiirra naaf oolchi. Dhuguma hin na jaallatta yoo ta'e Usmee koo ati nama tokko miti, nama hedduu bakka buuta. Ishiin siin argatte garuu akkam carroomte waan hundasaafuu umurii dheeraa naaf jiraadhu. Rabbiin oolmaa gaarii siif haa oolu. Ani carraa qabeessadha. Maal ta'a dhiironni hundumtuu obboloota isaaniif akka kee osoo ta'anii. Ati anaaf Usmee koo sammuu koodha yoon siin jedhe nan sobe osoo hin taane dhugaa koodha. Namni jaalala obboleessaa hin beekne hin maraatteetti naan jechuu danda'a. Gaafan akkana jedhee ololsi qabu garuu kan maraate ana osoo hin taane isa jaalala obboleessaa hin beeknedha. Hundumtuu sitti siiqee maalummaa kee osoo bare hawwii kooti. Tokko taatee dhibbaaf akka taatu osoo si baranii natti tola. Annan si korsisa yeroo xiqqootu naafi barnoota koo xumuree jennaan asumarraan akkan hojii galu carraa argadheera. Ati du'aa naaf gochuu hin dagatiin. Sin jaaladha, sin kabaja. Gammachuun fuula keerraa hin dhibin. Rabbiin umurii dheertuu siif haa kennu. Naaf jiraadhu. Isin obboloonni koo warri obboleessa dhiiraa qabdan Usmee koo naaf eebbisaa. Obboleessa koo biyya keessa jiru Usmaan Jamaaliif, obboleettii kee biyya Chaayinaa jirtu Keeriyaa Jamaal irraa. Ilaalee filadheen si jaalladhe dhugaanii asaa keen dheebodhaa akkuma bishaanii baay'een si jaalladhaa sobee si leellisu naaf dhuftaa keen eegaa waa'ee kee odeessu laas gootee dubbattee onnee koo na raaftaa damma koo siin jedhaa baay'ee na marartaa mee maal koo sii kennu maaluma siif ta'a naaf caalta hundumaa maaltu amma kee ga'a naaf caalta hundumaa maaltu amma kee ga'a jaalallee koo caalaa boonsaaf magaalaa Jimmaa irraa. Irrafu maalarrafaa inni tokko daggala dhugaa kootiif beelee inni tokko ni aadaa ulee ormaan elee inni kaan akka kosii du'ee reeffi gatamee inni kaan anaaf jedhee harkaaf miilla xaxamee gootarraa dhalatanii gadheef sagaduun fafaa
kaayyootu karaa jira hirrafu maal rafaa kaayyootu karaa jira hirrafu maal rafaa mootii Taakkalaa irraa Oromoota hundumaaf. Qeen abbaa malee jaarsi jaartii malee ilmoon haadha malee fardi kooraa malee dubbii makmaaksa malee makmaaksi hiikkaa malee jaallatan dhugaa malee bunni ciree malee jireenya obsa malee obsi abdii malee ilkaan hidhii malee sabni aadaa malee aadaan seenaa malee namni uffata malee hin miidhagu tasa illee obsi furtuu jireenyaati irraa. Gorsa jaalalaa namni ati jaallatte yoo fuula sitti gure jarjartee hammeenya isaa hin dubbatin bor dubbattanii gaafa walitti araaramtan gaabbii cimaa keessa seentaati. Nama tokkotti nama gaarii of gochuuf jecha riyyaa kee hin xureessin haqni yookaan dhugaan booda si gaafattiiti. Yeroo mara dhugaa dubbadhu gammachuun sobarraa maddu yeroo dhumaaf malee booda si hin fayyadu. Dhugaan har'a dubbattee bultu boruuf si boonsiti. Oduu jettee hin amanin amantees kan biraaf hin dabarsin gaaf tokko si qaanessaati. Yeroo namni si arrabsu atis hin arrabsin jalaa callisnaan ofiifuu gaabbee dhiisa. Jaalalleen kee waadaa waliif qabdaan cabsee yoo ufii haala mijeeffate aariif xiiqiin ati waadaa kee hin cabsin. Diinummaas hin yaadiniif bor cubbuu waadaa kee lakkuu kaffaluunsaa dirqamaati. Kan si miidhee haloo ba'uu dhiisuun sodaa sitti fakkaate xiiqiin haloo ba'uuf hin fiigin. Haloon ati baatu yoo jiraate dhugaan jaalladhu. Cubbuun isuma dabeen bahaati. Waan bor darbuuf jaalala hin qoosin bor dhala dhabuunis jiraati. Jaalala fudhachuu qofaa hin yaadin. Olmaa waan gaafatuuf kennii fudhu malee riyyaa dhugaa jaallattee qoruuf hin gaddisiisin. Riyyaa haqaa dhiira yookaan dubartii jaallatte sanaaf aarsaa barbaachisu kanfali. Aarsaan ati kanfaltu onnee keerraa ta'uu qaba. Namni ati iddoo laattuu fi nama siif bakka laatu ta'uu qaba. Nama kaayyoof fiigu malee nama laayyootti dhiigu hin jaallatin. Jaalalli ati onnee qulqulluun hiriyyaa keetiif laattu fuula uumaa kee duratti jaallatamaa fi fudhatamaadha. Inni ati yeroo gubuuf yookaan gadda kee qofaa dabarfachuuf waliin dabarsitu garuu dhumni isaa kanfaltiidha. Olmaan kee lafa qulqullaa'aaf kaayyoo guutame ta'uu qaba. Dhaloonni akka sirraa baratuuf dhama'i malee akka sirratti baratuuf karaa namaaf hin saaqin. Qorumsaaf bu'aa bahiin jaalalaa gaafa milkaa'ina isaatii gammachuun firii argamsiisa. Ilillii sooressaa irraa. Gatii harmee haadha koo deessee harmee gaafa rakkoo anatu si madeessee siif darba gaaf tokko arrabsoodhaaf rukuttaa jecha namaa kunuunfattee na guddisuuf gugguuftaa qarmii ormaa keessa funaantee ofii kee dhagaa baattee anaan baala baachiftaa ofii waan gogaa nyaattee anaan jiidha nyaachiftaa dachee kuttee deemtee dhibdee baata tulluu hagabuu nan bulchitu akaawwiis ta'e mullu hagabuu nan bulchitu akaawwiis ta'e mullu maasii ormaa keessaa asiifachi joortee mudhii kee hidhattee ana ilma kee soortee dadhabbiin siif gamee hundumaa dandeessee naaf cabdeetta harmee kan asiin nageessee galatan siif galchaa morma keetti marmee umurii dheeradhu naaf jiraadhu harmee umurii dheeradhu naaf jiraadhu harmee haadha koo yaadeessee anatu onnee si madeessee jabduu gaafa rakkoo furtuu gaaf gidiraa siif darba gaaf tokko ani humna siifan diraa waadaa ani siif galuu imaanaan guddaasaa simboonsa kan siif maluu hin qusadhu hundasaa hamma ati naaf cabdee na guddiste akkuma namaa egaa ati sammaa qabdee hin agartu waan hamaa egaa ati sammaa qabdee hin agartu waan hamaa rakkadhus qabaadhullee sooromee ciisu soofaarraa jiraadhus dhabullee suman filadha harmeen ofii gaaddisaa kanaafan weeddisaa nan kunuunfadha tolchee uumaan erganaaf bulchee abdii egeree magaalaa Gincii irraa. Abdii hin kutadhu har'allee sin dheega badii koo malee yoom miidhames ani homaanatti hin fakkaatu. Ani maqaan koo Boontuu Elliin jedhama. Amma kana jiru South Africa yommuu ta'u ergaan koo gabaabduu kun kanaan baay'ee isa jaallu inni anaaf fedhii illee kan hin qabne margaa kumarraaf naaf haa ta'u. Margaa koo ati anaaf maal akka taate ni beektaa? Ni hubattaa? Jaalalan siif qabu akka fedhe yoon taasisee siif ibsuu yaalarree ati ilaalcha gaarii naaf qabaachuu hin dandeenye. Osuma si jaallu har'a moo borkan koo taata otuman jedhu jaalala kee ulfa hin daamne natti ta'e kana qabadheen biyya ormaa adeeme. Garuu margaa koo har'as kan ati hubachuu qabdu har'allee akkan si dheegudha. Halkan urjii irraa hin dhufta jedheen yeroo hundaa galgala urjii samii taa'een ija jaalalaan lakkaa. Garuu maal godhaa yoon lakkaa'is xumuruu hin dandeenye. Humnaa ol natti baay'atanis. Margaa koo ati yoomuma kan koo taataa? Qaama sirraa fagaadhullee ani jaalalli kee na keessaa dhumuu hin dandeenye. Baduus hin dandeenye. Irra darbee caale malee. Hadaraa Rabbiif jedhii tole naa jedhe akkan siif bitamuuf naa bayyame sin jaalladha baay'ina rifeensa kootii olitti jaalallee koo margaa kumarraaf.
Dhaggeeffattoonni keenya Oromiyaa Ammas Miidiyaa jalqabarraa kaastanii hamma xumuraatti waan waliin turtaniif galanni keenya guddaadha isiniin jenna. Egaa ergaawwan garaagaraa xalayyaa mudannoo jaalalaa fi ergaa jaalalaa ni qabna. Karaa kamimmoo ergannaa yoo nuun jettan karaa lakkoofsa teelegiraamii duwwaa 965489613 barreessitanii yoo nuuf ergitanii deebisnee isin biraan gahuu ni dandeenya isiniin jenna. Subscribe, share, like, comment gochuun deeggaruu hin dagatinaa. Qophii biraan haga walitti deebinutti nagaatti.